Godinni Shawaa Kaabaa Salaale hektaara 888 fi 354 godina bal'atu. Godinni Shawaa Kaabaa godina aadaan duudhaan ganamaa Oromoo ammallee keessaa hin badin godina eenyummaan Oromoo cunqursaa barootaa damdamatee jaarraaf keessa fulla'e. Mootonni hedduun dabaree itti wal furaa Salaale buqqisaa unkuraa yoo nagahanillee Salaale yeroon harka kenne yeroon of gate hin turre. Ilmaan Tuulamaa kunneen hedduun bara abbaa lafaa buqqa'anii kutaawwan Oromiyaa garaagaraatti bittinnaawanillee eenyummaan isaanii kaleessaa har'as jira. Jeneraal Taaddasaa Birruu, Hayilamaariyaam Gammadaa, Agarii Tulluu, Abuna Phexros yookiin Magarsaa Badhaasaa, Abbichuu Bayyana, Muluu Wasanuu, Badhaadha Dilgaasaa, Asaffaa Shaaroo Lammii gootota dachii Salaalee keessaa burqan keessaa warra hangafaati. Atileetiksiidhaan addunyaa irratti kan maqaa horatan Shaambal Abbabaa Biqilaa, Waamii Birraatuu, Geexee Waamii fa'is ilmaan Salaaleeti. Aartii wal qabatee sirbi Salaaleetti jireenya. Aartiin waa hunda. Walaloo fi yeedalloonsaa waraabamee hin dhumu. Birraan yoo bari'u fulbaannii fi amajjiin ji'oota weelleewwan haaraan itti bahani Salaaleetti. Wasanuu Diidoo, Naggasaa Abdii, Dajanee Kaasa'ee, Geetaachoo Nugusee yookiin Bosiyyoo, Imabeet Tolosaa kanneen fakkaatan weellistoota godinni kun biqilchite keessaa warra hangafa.